Egaa daawwattoota keenya, ammallee barataa xiqqaa tokko bira jirra. Eenyu siin jedhan? Rakaan. Rakaan nuti. Tamaam. Rakaan Tamaam. Barataa kutaa meeqaati? Kutaa sadaffaa. Kutaa sadaffaa. Wow, maashaallah. Egaa obboleessa keenya Rakaaniin gaafiilee tokko tokko gaafanna. Mana barumsaa kamii baratta? Barumsaa Rayyaan Akaadaamii. Akaadaamii Rayyaanitti. Maashaallah. Ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad umrii meeqa duniyaa kanarra jiraate? 63. Maashaallah. 63. Gaafiin itti aanu akkana jedha. Nabiyyi keenya gosti isaanii maali? صلي وسلم على المصطفى. Qureesh. Sagalee duubaan jira haa ta'u. Hayyee, gaafii sadaffaa fi isa xumuraa. Gaafii sadaffaa fi isa xumuraa. Ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa ergaman waggaa meeqa? 40. Haasaasii duubaan jira, silaa badhaasa guyyaa irraa argatte. Walhaasil, obboleessa keenyaan Rakaaniin, guddadhu, rabbi si haa jabeessu. Guyyaa biraa adda wal agarraas bakka ijoolleen hin jirretti. Eshi, ulfaadhu. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، موتي موت من كذا العالمين ست بكنين ورارمي. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، موتي موت من كذا العالمين ست بكنين ورارمي. مكاكي غاري سنان جلكبي tokkichummaa kee faarsa lallabee namnati gargaara. Biyyi mana adabbii yookaan Mana sirreessaa hin qabne. Mana sirreessaa hin qabne beeta kiristaanaa jedhu. وآله وأصحابه الهنفاء hunda waan karaa nabii hordofaa hagahu cufaa nagaaf rahmanni. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، mootii mootummaan kee zalaalamii sitti baqannee waraarame mootii mootummaan kee.